Kaayiroo keessa nan jiraachisini na haa gabaabsu. Akka ummata kaanii yookaa poolisii mana si fide yookaa mana jala dhufee si biraa deema si fakkaate Rabbiini Kaayiroo keessatti walin nu haa fidu. Rabbiin karaa gubbatti hin oolchini hin bulchini walin nu haa fidu. Qiciccittii tan tee san jechuudha ta ati guyyaa takka hin miicine san ajaa kan kee san jechuudha argite ajaa kan kee kan ati guyyaa takka hin miicine kan ati guyyaa takka hin dhiqanne san kan ati guyyaa takka bishaan irraa hin buufne san anatu akka miica seeraan sii harrafee sii miicca jechuudha seeraan jechuudha argite shower jaliidhaaf shaampoo itti sii godheetiini hammaam zayitiitti sii godhee ana bareechisee sii miicca qiciccisii kan kee ka ati hin miicanne san argite maqaan nu bade waan ta'eef. Beerri Kaayiroo hin miiccattu, beerri Kaayiroo hin dhiqattu, beerri Kaayiroo hin jiraattu nuun jedhan. Kanaafuu anatu sirraa miicca. Don't worry. Anatu sirraa dhiqa. Bareechisee anatu sirraa dhiqa. Yaa intala haati barandaa jiraattu. Yaa intala haati barandaa bultu jechuudha. Yaa ta intala osoo haatinuu osoo barandaa bultu duute jechuudha. Atis barandamatti du'aa jirta silaayyuu. Eessa gayaa jirtaa mee? Eessa gayaa jirtaa mee? Atuu barandamatti du'aa jirta yaa ta baranda duute jechuudha. Ta haati tante baranda duute. Ummaan tanteetu barandat duute jechuudha intala haati barandat duute. Bulguu fakkaattan atiif haati tanteetu bulguu fakkaattan bulguu. Gizee akkana si ilaalan bar bulguu fakkaatta bar maal maal keetiin nama fakkaata si jammar qamaaca. An asuu seetaa tan teettanii wali wonnettan isii miti an si keessaa yaasa eegi. Si keessaa yaasa. Abadan si keessaa yaasa. Si keessaa yaasa. An dirqamaan taa'eetiin ji'a ji'aan namni doolaara dhibba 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 naa guduunfuu qaba. Warroonni ati teettee ekeliyyoo kiyya ekeliyyoo kiyya ebeliyyoo kiyya ebeliyyoon akkas naa ergee ebeliyyoon akkas naa godhee ebeliyyoon maalii naa godhee ebeliyyoon akkas naa godhee Habiibtii uf dandeennee teennee geemii keenna taphannee teennee kolfinee taphannee family keenna waliin zana jennee jiraanna jechuudha. Sii galee? Namni karaa keessaatiin akkaawontii irra mallaqa keenna ji'a ji'aan cannaqamaa nuu galchu. Cannaqamaa ji'a ji'aan. Bar bar namittii osoo harkaa lukaa fayyaa qabdu bar harkaa lukaa fayyaa qabdu bar online amma irra teettee furrii irra dhugdu kana irraayyuu fayyadamuu dandeessu namni karaa keessaatiin bannaa tadhamee doolara dhibbatti ergi kiraa manaatiin rakkatte. Banna tadha mee dolara 50 itti ergi waan shunkurtiin bitadhu dhabe jette mee dolara haga. Maal abbaa isiitiin jiraataa jirti kadhattee miti kan isiin jiraataa jirtu dalagdeeti maallaqa diyaaspooraa nyaatteeti miti kan isiin jiraataa jirtu wasaktittiin baalaytittiin gizee deemtu kan irraan bareedu taakkoo caammaa keewwannaan bar yoo irra ejjette kan gadi fuudhee lixu bar taakkoo caammaa yoo uffate kan isiirraan bareedne bar wasaktittii baalagtittii Baalagtittii salaata siin salaanne baalagtittii zinaa hojjataa ooltu jaarsa namaa ol galfattee dhiira ol galfattee ani immoo wanta taatee silaa dhiira wajjin ciise gadi naaf haa baastu kaa dhiira wajjin ciise gadi naaf haa baastu kaa isii miti kan kiisiingii dhiirri meeqa haleelaa ba'e isii miti kan diyaasooraa irraa ulfaa'ee ulfa fidee dhufee asitti ulfasii nutti yaase Ulfa Finfinnee irraa nutti fiddee dhufte. Nagaa nutti fiddee dhufte jennaan. Ulfa nutti fiddee dhufte. Kinoo ulfa siitiin nutti dhufte. Hamzaan fuuchuu dide. Jaal Faadiloon fuuchuu dide. Namni meeqa fuuchuu dide. Namni meeqa fuuchuu dide jennaan. Ayii jettee bakka tasaa muratte. Qaamni koo kun furdinni koo kun Nama guddaa na nama guddaadha bar nama guddaa na fakkeessaa jira maaluman godha yaa rabbii kiyya jettee atu yaadduu rabbiin isii jaallataa muhaandisii ji jennaan jira amaartitti takkan naahi anchi haadha faaxee asmaxxaxachi naan jette ምንድን ነው የምታስመጥጠው jedheen ማስመጠጥ ምንድን ነው jedheen eda asmaxxaxuun siriinjiidhaan cooma sii of keessaa guursisiistee way Anaa nyaatu raamadaana keessa bar asiiraa fi aannan itti geesseen tureen jedheen. Wuy waan akkasii bar ni dhorkamaa fatiyyee atis waan gaariitti hin geessitu naan jette. Asiira zim jedhanii hin dhugani bar jette. Maangoon hin dhugamu, abukaadoon hin dhugamu dhorkamaa jettee shiboo keessa jira jette. Shiboo maaliin jedheen of keessaa gaa cooma guursisteemii alana kunoo. Ammas tasa akka ofii dide. Adaraa rabbiif jecha fuudhaanii diyaaspooraan takka. Rabbumaaf jecha haadha faaxee fuudhaa. Kunoo isin qaama sitti takka maallaqa tiiktookiin baafadha jedhee nama naa baasuun dhabe. Yaa haadha faaxee koo maallaqaan bakka itti baafadhu dhabee. Innaa maallaqa sana kottuutii wajjin deemnee naa baasi jenna ani hin beeku asliin si haa baasuu naan jette. Asliin si haa baasu fatiyyee naa jette. Haadha faaxee argadheen jedheen dhageessanitti. Mana mannee isii wajjin nama nama du'e haati faaxee waranyaadha. Nama diyaaspooraa keessaan gamsa diyaaspooraan yoo as jala jiraattan useriin as jala nammitanii jirtan wala diyaaspooraan yoo dhugumatti guyyaa takka share isinitti godhe kottaa arganatti ba'a. Guyyuma takka family kiyyaa dhala nama takka godhu. Guyyuma takka guyyuma takkaan isinii jedhe guyyuma takka share ittiin godhu alfa guyyuma takka guyyuma takka. Teen bultu halkan san dhaabataa bultu. Naan dhaabatu malee walii galte. Isaan lachuu ta'uu dandeetta walii galle. Lachuun bakka tokkotti moo? Nama masii teettama bakka tokko maal godhu? Maal beekaa? Kanaaf ani naaf naaf daran hin qabu kun kan danda'anii. Laa ilaaha illallah. Bara dhumaatti ni maannoo himoo tatakkame. Roosisi. Intalatti tana. Barsiisa man himoo. Nama hin qabu. Appilikeeshinii imo jedhamuun qabaan garuu takkaa namni illee natti dawwalee hin beeku ani illee nama dawwalee hin beeku. Maal imo moo? Dhufuun oolu namni takka jiru jiru isaa irratti dawwalee hin beeku. Mee fatii ana dawwalee imoodhaan. አንድ ሰው Imo hin qabu wallaahi imo hin qabu. እኔ አለኝ ግን አንድ ሰው ደውሎልኝ አያውቅም። እኔ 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 የለኝም አልዋሽ imo hin qabu. Allee silkii irraa silkii irraa qaba. Namitti haasoo jiru. እናንተ luka ala kaanii rafuu takkiifni nama hin Yes. Wallahi የሆነ ስሜት ተሰማኝ እኮ kanaaf mana keessa deemee ka'e. Okay. Eeggadhu habibi nu kana waamee eenyu. Ay luka dhee bar waan hin jenneen dalagaa inni. Lukarraa maal godha? Dhuguma eeggadhu malee. Inni ani hin jaalladhu imo dhiisa. Taa'u. Imoon sagalee imotu xolaata kiyya. Imoon xalaata kooti. Akkam akkamitti xalaata kee ta'e reediyyee? እኔ አልወድም እንትን ጩኸቱ ምናምን አይመቸኝም። የ imo አውዝ ቢላይ ፋራ ፋራ application እኮ ነው። ደግሞ ሩቴታ ሄደን ቪዲዮ አይቀዳም አሉ። ቪዲዮ record ምናምን ስታረጊ ኢንሻአላህ luka ol qabaa oolte qaqqabaa bulte screen record አይሰራም jedhan አራዳ ነው qaroomee jira. Wow ድሮ እኮ ይቀዳል አሉ። Viidiyoo immoo qadda wayii jedhan. አዎ እንደዛ አሉ። ድሮ ይቀዳል አሉ። ብታይ Duraan immoo imuma kana keessa gayyaan oolu onnoon hundi wanti eebbi wannumta wanniin Reedii biyya kam jiru? Asirraa jalqaba. Maal jetti? Fakkii haadha jedhaa tokko garee shahaadaa irratti hidhatee deeme sheeka ta'uun oolu biyya gaafannaa qaba. Fuudhame jedhiin. Ay fatuun jarjarii yoo biyya gaarii jiraate ilaalla. Hin barbaadu nama kiyyee dhiira sa'aatii kana dhiira dhiira hin barbaadu nama dhiiruma jedhamu hin barbaadu. Ay fatu koo miira keessaa bayyoo akka tasaa biyya gaarii jiraatte nu fayyada. Fira barbaaddeeti mirri isaan isin. Fira qabdi. Fira maal? Shira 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 qabdi fatuun sanuma kan qabdi. Shirri maal godha amma jaalalli lafatti gadi bu'ee qilleensarra. በጣም ከባድ ነው። Reedi biyyee nyaatta. Fattiin hin diddee malee abdii kutu jaalalli qaata lafa gad bu'e. Namni jaalala lafatti gad buusu malee waastinnaa tokko malee taatoo ofirratti godha. Jaalalee lafarra buutetti ani karaa keessaa cisii wayina bira geera. Reedi ana roozaa naa kennii hallayyaa seenetta hallayyaa fudhattee darbuuf himu jette. User mana akka ta'e nu dhageeffatee userii yuusii kun madiidha. Ati wallaahi natti himi Reedi. የኔ ቆንጆ gift gallery seente bismillah jette. Waan jenneen kolfiti waan ta'u hundatti hindee baay'eedhaa jira. Sadi bichaadha. Yaa'ii gisee baay'ee haasaan kenna haasaan nu koodinaa sobnu kun hin galaafi hin kolfiti. Diddu wallayyaa seentu. Isbi akkamitti garuu? Ay allayyaan seentotummaan nurraa seeni deemti bakkuma allayyaa seenaa jirtutti. Roozii nurraa allayyaan galtu. Reedi mi'aqqasaasiran wallaahi ይቻላል። Yuuzarii garuu wanti bee yuuzariidhaan. Ani akka saasarree bar ani waan jechaa jira. Waanuma ta'amu tokko tokko garaan nyaataa waan deemeef. Amma yuuzarii reefi Suudaanii jiraatu nu oolu deebi'ee barreessuu dide waan bakka jiru. Kama diddu didde baga didde. Badaroofi. Naanuma rabbi si buuse guttaaltaa gabbuutaan dawwaliin jedhin natti. Akka jiru reediyoo wajjiniini. Yaa wallaahi. Maatitti dawwalaa ola kun lolaan inni naaf hin jedhin yookaan kottas beektaa jedhin biyya kana. Kottas beektaa jedhin. Garaan na gubatte inumaan dhungatta jedhanii ari'ee bar. Akka miiseeji akkas jettu gubbaraa segga seenedha. Qilee seenedhi rakkoon qabu. Yoo inni si dide natti fuudha lafatti naftu. Yaa. Dheera'eetiin waa ho'isataa jira bar. Ifa tokkos jettee beela nutti hin kaasin jaartirra baarti. Si fideen dhufa ka habiibi galbi. Ati fiduurra ni yoo dhufe yoo na dhukkubatte garuu maal godhaa dhufa. Inda taasaat naa dhiisi. Achittiin sodaannaa siinunaan jirteenne. Laa anatu achitti dhufadhee ka'ee yaadadhee hin dhufuudhis. Maaliif? Dhukkuban jenne. Intani dhukkubaa miti bar amma reediyyee iyyuu hin danda'u. Hedduu sagalee koo ol baasee kan dura yaa jechuu hin danda'u. Intani bakka yoona ni jiraan jaalala badaa wayii keessa hin jira. Reedii fatuu shimmoo feelu jirti. Waa'ee fatuu waan akkanaan bira. Waan isiin nyaata akka. Meerii godhadhu jedhanii jira maafuus gora farkaaba meerii koo godhatta wallaahi godhatta na bira godhatta. Yaa Rabbi kiyya haayisoo een koomentii barreessaa ni fi yaa Rabbi jajjabeessaa naan jedhe yuuzariidha. Nu agarsiisi maalla. Mee maal jette asuu? Warra koomentii tu haayisoo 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 koomentii barreessa si nama. Liibir artiisa? Murtii banattee haasaa jirti gaa. Yaa haasaa viidiyoo gette. Amma sukkaara itti bira jira anatu baasa biraa baasee sukkaara itti kaasa. Amboo. Maal jette sukkaara itti kaasa reedi? Reedi maal? Reedi agartaa? Diina biratti hin dubbadhu fattu jetti diina siiti. Diina siiti fakkeen reedi waan jette dhageettee? Maal jette? Goota ati gora biyya sana argitee ofii harmarratti ofii inni mormarra godhadhee ati asirra godhachuu wayyaa achi godhattee jennaan achi godhadhee ati malee. Reedi. Mormarra barreeffadhee mormarra ofii laphee irratti harmarra barreessee akkanatti akkana godhi. Amma rakkoon maali beektani asuun akka fatiyaa kanatti qalbii. Nama taatoo qaba reedi si garsiisuu waan taatoo qabu. Maal jette